akkuma beekamu Ethio Telecom guyyoota muraasaan dura networkii dhaloota shanaffaa 5G gaddisuun isaa ni yaadatama. Kana dabalatee 5G'n maali networkii 5G haala kamiin fayyadamuu dandeenya? Haafi networkii 5G bilbila keenya yoo sappoortii hin goone immoo maal gochuu akka qabnu viidiyoo kana keessa kan waliin ilaallota. Akkuma beekamu guyyoota lamaan dura Ethio Telecom Finfinnee guututti Networkii 5G akka hojiirra oolu taasisee jira jechuudha. Kanaaf networkii 5G kana fayyadamuudhaaf bilbilli keenya kan networkii 5G kana sappoortii godhu ta'uudha qaba jechuudha. Networkii 5G fayyadamuudhaaf jechuudha. Kanaaf akkasumas bilbilli keenyaaf networkii 5G kana kan sappoortii hin goone yoo ta'e maal gochuu akka qabnu abnu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalaa jechuudha. Kanaaf networkii 5G networkii hedduu bareedaadha. Saffisa ajaa'ibaa qaba. Akka networkii kanaatti miti networkiin 5G hedduu qaaliidha. Akkuma beekamu akkuma addunyaatti jechuudha. Kanaaf amma gara main point yeroo dhufu bilbilli keenya 5G sappoortii nu godhamoo hin godhuudha. Bilbilli keenya 5G sappoortii yoo goone califneet immoo paakeejii Ethio Telecom Super App Rise bitannee paakeejii isaa bitannee 5G califnee fayyadamuudha. Qofaadha saffisa olaanaadha qabaachuu akkasumas gatiinsaa isa olka'aadha. Amma bilbilli warroonni bilbilli keenya 5G sappoortii hin goone maal gochuu akka qabnu. Kanaaf bilbilli keenya sappoortii 5G hin goone taanaan appilikeeshinootaa fi sooftiweerota bilbilli keenya akka 5G fayyadamuuf foorsi isa godhu bilbilli keenya dirqisiisee naannoo 5G hin jirutti bilbilli keenya 5G access akka godhu kan gochuu danda'u jechuudha. Sodaa wantoota qiyyee warroonni silkiin keessa 5G sappoortii godhuu fi 5G sappoortiin goonees gara viidiyootti dabarree maal akka gochuu qabnu waliin ilaalla. Warroonni haaree taatan saabiskiraayib gochuudhaan haa eegallu, viidiyoo laayikii gochuudhaan haa eegallu gara viidiyootti. Silkiin isin keessa seetiingii keessa argatan turiin booda as koneekshin qayyattu kana irratti nuyi qaaftanii. Koneekshin qayyattu kana irratti arganii qaaftanii booda moobaayil niitoorkii kan jettu kana filattanii seentan kana irratti argachuu qaaftanii. Asitti niitoorkii muru kan jettu kana siimii keessan irraa siimii tutulkoon katee akka tokko faa kana irra erga filattan as keessa 5G qajuu yoo harkachuu baatan silkii keessa 5G sappoortii hin godhu jechuudha. Karaa biraatiin warri silkii keessa 5G sappoortii hin goone akkatti bilbila keessan auto foorsii akka 5G fayyadamu akkatti goo otoon pilaayipistoor ni seentanii aappii kana ganni buufatan pilaayipistoor seentanii aappii kana ganni buufatan kan tokko faa irratti argamu 5G 4G foorsii illee itii moora kan tokko kana ganni buufatan aappii kana erga buufatanii bilbila keessan auto ifumaaf 5G naannoo jirutti fayyadamuudhaaf akka dirqisiisu isiniif godhaa jechuudha. Yeroo seentan aappiin kun kana fakkaataa fuullisa asirratti kan agartan LG 5G 4G kan jettu kana irraa dhiqaaftan erga isinii boodaaf as mallattoo bicaa 5G 4G 4G kan jettu kana irratti dhiqaaftan karaatti erga dhiqaaftan akkanatti si baas kan booda continue keetu ni filattan. Continue keetu erga filattan booda asirratti kan agartan LET only kan jettu kana asirra kan jirtu kana kan akkatti dhiqaaftan kana dhiqaaftanii kana keessa kan agarsiixanii NR yookaan NR enda LET kan jettu kana ni filattan. Kana erga filattanii bilbila keessa seetingitti yeroo deebitan bifa kanaan bilbila keessan akkuma asitti agartan 5G or LTE auto jee isin jiraachaadha. Chee godhaadha. Haa viidiyoo kanneen akkanaatiif viidiyoo kana chee godhaa. Laayikii fooloo gochuu hin dagatina.